osoo biyya jiraate isaa kana wallahi haadha san bira dhaqee du'uu barbaada isuma dhuganna gubaale ko akka keessan kanaa miti jechuudha bataam yaasabe namni haadha qabu akkamitti harmee oromoo miskiina waan nyaattee bultu qabnetti garaa jabaata bar nuti dubbachuu saalfannee cadhifne malee dubbachuu saalfannee cadhifne malee oromiyaa keessa arfii lixaa kana keessa dhiyooma kana haadha jalaa ilmoo ajjeesanii haadha irra dhaabaniitiin awwaalu dhogganii reeffa bineensi hayyatanii harratti fanii magaalaa keessa oofaa turan bar kun caafidha bar mee biyya bilbilaa waan ummanni keessa jiru gaafadha kalee malee dheengadduma guyyaa sadi dura bar kolooba kanatti halkan dhufanii ijoollee meeqa morma irraa ciranii biraa deeman bar ka mormi irraa citu ilma oromoo ka reebamu haadha oromoo ka hidhamu haadha oromoo maali ilmi kee shanee maali ilmi kee shanee deeggar maali bakka namni tokko yoo si jibbe indazii ka as qayyame bade shanee deeggar yaniituma morma sirraa darban bar lubbuun namaa qisaasa ta'e bar